Ashamba akkam jirtu daawwattoota keenya kun miidiyaa Walabaa Saatalaayit Televizyiinii Itoophiyaati. Oduu sa'aatii kana kan isinitti himu aanaa Addis Abbaatti. Godina Shawaa Lixaa aanaa iluu galaanitti tarkaanfii gara yaaba shan irratti fudhatamaa jiru itti fufee jiraachuu raayyaan ittisa biyyaa beeksisee jira. Daawwattoota kana akka ta'utti dhiyaata. Godina Shawaa Lixaa aanaa iluu galaanitti tarkaanfiin gara yaaba shan irratti fudhatamaa jiru cimee itti fufuu raayyaan ittisa biyyaa beeksiseera. Godina Shawaa Lixaa aanaalee garaagaraa miseensota yaaba shan gocha badii garichi uummata irratti gahaa jiru jibbuun carraa waamichaa karaa nagaatti fayyadamuun mootummaa harka kennachuun meeshaaleen garichi itti fayyadamaa ture booji'amuusaa gabaasuun keenyan yaadatama. Fedhiin kaayyoo garichi waan uummataaf qabsaa'e fakkaachuun uummata saamuun dararuun gidiraa hamaa ta'uusaa miseensonni garicha harka kennatan ni dubbatu. Aanaa iluu galaan gandoolee aanichaa keessatti tarkaanfii cimaan garee ABO shan irratti fudhatamu taanaan ajajaa kutaa waraanaa viziinii gaaffaa tajaajila deeggarsa loldaa leetiraal koloneel Jeneraal Kadir ibsaniiru. Ajajaa itti aanaan kun humnoota farreen nageenya hawaasa naannichaa bureessa irratti tarkaanfii fudhatamus kaasaniiru. Aanicha tarkaanfii shan irratti fudhatameen snaayipariin lama rasaasni snaayipariin 240 kaazinaan snaayipariin 12 rasaasni kilaashii 137 kilaashiin tokko kaazinaan kilaashii 3 bombiin F1 10 fi meeshaalee waraanaa fi qorichoonni garichi itti fayyadamaa ture booji'amu himanii jiru. Ji'oottan saglan keessatti oomishaalee bunaa gara alaatti ergaman irraa galiin dolaara miliyoonaa 835 walitti qabu himee jira. Ji'oottan saglan darban keessatti oomishaalee bunaa gara biyya alaatti ergaman irraa galiin dolaara miliyoonaa 835 argamu himame. Baantaayitaa Bunaa fi Shaayii Itoophiyaa bara baajataa bara 2016 ji'oottan saglan keessatti oomishaalee bunaa biyya alaa ergan irraa miliyoona 835 200,030 walitti qabu beeksiseera. Akka itti aanaan daayireektara olaanaa abbaa taayitichaa obbo Shaafii Umar ibsanitti bara baajataa bara 2016 hanga ammaatti bunni tooniin 1,774,596 gara biyya alaatti ergamu kaasaniiru. Galiin argames waggaa darbee caalmaa fooyyaa ta'u ibsaniiru. Galiin bara darbee dolaara biliyoona 1,033,000 ol akka ta'e ibsuun itti aanaan daayireektarri kun bara kana dolaara biliyoona 1,075,000 argamu korofamee hojjetamaa jiraachuus ibsaniiru. Bishaafiin ji'a sagal keessatti oomisha bunaa amma jiruun dabalataan hojii gabaa haaraa barbaadu hojjetamaa jiraachuus himaniiru. Biyyoonni buna Itoophiyaa bitachuun qonni isaanii sadarkaa tokko hanguudhanii turree yeroo ammaa tokko hanga 10 itti makamuu akka danda'anis ibsaniiru. Yuunaayitid Arab, Sudaan, Chaayinaa kan bara darbee buna Itoophiyaa bitachuun osoo jiranii sadarkaa tokko hanga 10ffaa hin turre ta'uu himuun ji'oottan saglan keessa Chaayinaa sadarkaa 7ffaa, Sudaan sadarkaa 8ffaa, Yuunaayitid Arab immoo sadarkaa 9ffaa qabaachuu bakka bunni Itoophiyaa itti gurguramu ta'uusaa ibsaniiru. Itti aanaan daayireektarri waliigalaa kun bu'aan fooyya'aa galmeessuuf oomishaa fi gabaa bunaa irratti jijjiirama hedduu taasifamaa jiraachuus himanii jiru. Itoophiyaatti ambaasaadara Chaayinaa kan turan Zaahuunaa Zaahiin yeroo isaanii xumuruun gara biyyaatti deebi'anii jiru. Daawwattoota kana akka ta'utti dhiyaata. Itoophiyaan ambaasaadara Chaayinaa kan turan Zahoo Ziyaawuu yeroo hojii isaanii xumuruun gara biyya isaaniitti deebi'aniiru. Pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaa, Koomishinarii Koomishinii Poolisii Federaalaa Jeneraal Dambalaach Gabra Mikaa'el, hooggantoonni mootummaa olaanoo buufata xiyyaaraa Idil Addunyaa Booleetti argamuun gaggeessaniiru. Hariiroo biyyootii lamaanii waggoota 50 ol lakkoofsi gara tumsa tarsimaatti guddachuu ambaasaadara Zahoon ibsaniiru. Ambaasaadarichi turtii isaanii hariiroo biyyootii lamaanii caalmaatti akka cimu gumaacha olaanaa baachuus jiraniiru. Itoophiyaan miseensa BRICS akka taatuuf deeggarsa Chaayinaa taasiftee hariiroo biyyootii lamaanii cimaa ta'uu agarsiiftuu ta'uu ambaasaadara Zahoon jiraniiru. Magaalaa Finfinneetti ayyaana Faasikaa balaa homtuu osoo mudatiin nagaan kabajamuusaa komishiniin hooggansa balaa fi ibiddaa magaalichaa beeksisee jira. Dhoota kana akka taatu dhiyaata. Magaalaa Finfinneetti ayyaana Faasikaa balaa homsoo hin mudatiin nagaan kabajamu komishinii hooggansadhaa ibidda magaalichaa beekse. Hawaasni ergawwan of eeggannoo dura komishinichi kennuu turuu hojiirra oolchuun balaan tokko osoo hin mudatiin ayyaanichi waan kabajameef galateeffataniiru. Komishinichatti ogeessi dubbiimaa uummataa kan ta'an obbo Nagaatummaa immoo jala bultii ayyaanichaatti balaa ibiddaa mudateen namni tokko kan du'e kan hafee balaa tasaa fi ibiddaa tokkollee akka hin mudanne himaniiru. Guyyaa sanbataa kutaa magaalaa Boolee Aanaa 12 naannoo Maariyaam Mazooriyaa jedhamutti beekamutti jireetarri kaasuuf boba'aa itti naqaa kan ture hojjetaan hoteelaa umuriin waggaa 26 balaa ibiddaa jenereeterichaan ka'een lubbuun darbuu himaniiru. Saaxilamummaa guyyaa
ayana balaumu dandau yo medallu balawa kan hinu mamne tawus ifsaniru komishine cha ayana dura baka wasni balnan argamut hoji hubanno umu hoje cha turus yarech siru awasni erga ubanno umamira kenname vi kanara hoji rolchun ayana chakarana gar akka bajamu ge saba chudandira teru garfundrati so ofegganno kana chalati chimsu akabus hubach siru Nano Gidugalesa Itopia, Gurina Alaba, Tiro Bajma, Fik Linsa, Fich Abimaki, Robin, Lubuna Mutashan, Drapu, Policing Gurincha, Fixitra, Lotkana, Akatatriata. Nano Gidugala Itopia, Gurina Alaba, Tiro Bajma, Linsa, Fich Abimaki, Robin, Lulamame, Lubuna Mutashan, Drapu, Policing Gurincha, Ipsi, Anichet Ganda Bado, Chocolsa, Namotasadi, Ganda Udan, Chocolsa Timo, Namatoko, Kadaba, Gidu Timo, Namatoko, Walmagalatina Munition, Lulandu, Ipsamirasa, Gantinsa Godame, Refina Motasadi, Argam, Refina Motalama, Garu, Hinergamni, Bulchan Ulana, Gurina Alaba, Obo, Modinusin, Awasni Bala, Dabalata, Kanumne, Ofekanogo, Abu Erun, Matina Mota, Raduani, the Jabina Awus, Ipsaniru. Charity from Culture Motuma Erga gave a milk, Gotan Sadam Buddha for a non prasdantum mag gave for Musa, Ipsamajra, Lutkana, Akatatriata. Chad from Culture Motuma Erga Giste, Wagasa di Buddha for a non prasdantum mag against Ajrachu, Samechan, and the chat, Piota from Culture Motuma, Itra Motekesa, Bia Felano, Gesu, Jirtushi, Jalkabati, a million Bieti, Miliana Sadetuka, Shan, Renicha, Kangal Man Yoto, Araganamas, Atokora, Angawari, Buddha, Protocot, Filanich Kanki Gefudo, Eramira, Buan, Filanicha, Barafaranjotach, Amsa di Damitoko, Barakumalamaf, di Damiafur, Buan, Waligala, what a magician can ifumuto, Isamira, Elmi Presidenti, Durani, Bieti, Mohammed, Andres, Devi, Filatamurati, Hermachu, Argama, Devi, Nagina, Violantuma, Sera, Imzuf, Akasma, Tajila Electrica for Yesu, Wada Galanis Jeremira, Murkotanisani, Sakasas, Maserati, Tajila Triki, Shani Fina Genial Cabate, Rocco Jurusa Pisampuru, Wada Galusanis, Eramira, Anichetti, Vijota Aka, Mali, Burkina Faso, Nigeretti, from Colchamotu Maga Gave Maturun, Angamati, Felano Kangeste, Aushe, Reuters, Cavasira. Tabata Motomoto Gamtomani Germian Saganta Misoma Isabase, Misoma Gaza Waga for Tamajru in Manama, for years for Jama Ture, but when Jagi Dutti di Bantator Batama Barbadausa, Isidra, Lotkana, Akatatriata. Babata Motomoto Gamtomani, Germiale Saganta Misoma, Sabase, Misoma Gaza, Wagutan Afurtamajru, Manama, for years. Ojetamature, Batijagi Dutti, Ibantan Torbata Marbadao, Ipsera, Barbada in Si, Gaza Rage, Kunis, Ergawarana, Abdunala Mafabure, Sajal Cabato, Ipsamera, Ecter Sagantamisoma, Abata Motumotagam Tomani, Kandame, Yuta, Araba, Abdullah, Aldalali, Gaza, Davis Anijaru, Dolari, America, Biliona Afurtama, Angashantama, Akbarbachu, Himaniru, Lulijal Cabe, Bati, Uncolesa, Bara Kumanama, Didamisadi Egale, Angamat, Lubula Mille, Kumaso Domisho, Galavachu, Himera, Namunigara Kumato. Batami Torba Ultanimo, Madaniru, La Milengara Million Toko to Kashantan Imu, Esaira, Guadaniru, America, Natano, Orku Akab Duavich, Esit Team, Manimurti, Akaidla Dunaimo, Australia Kawarana, Imata, African Kaba, Etibante, Ilalajra. Egan or Sakena, Odusatikan of Cabernet, Sumarati, Gulum Nigera, Opi Media Walaba, Satellite Television, Itopiajin, Tortigari. We'll be right back.